Dubartii gartee jaarsi du'e odoo ulfa garaa qabdu, odoo ulfa garaa qabdu dubartii jaarsi du'e. Maal jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? Tuni ta gartee ulfa garaa hin qabne. Ta baatii 4f guyyaa 10 teessun ta gartee ulfa garaa hin qabne. Ta ulfa garaa qabdu, ta gartee odoo ulfa garaa qabdu yoo jaarsi du'e, ulfa baatii 2tiin yoo inni du'e, ka baatii 3 yoo du'e, hanga gartee deessuu iddaansii guyyuma arra ilmoo wayita deesse iddaansii dhumata. Wa ulaatu hamlin ajalahunna ayyadaana hamlahunna. Wanni kun isin fayyada, gurra banii dhaggeeffadhu jalatti. Dhaggeeffadhu jalatti. Maaliif annaa waan akkaan gartee ati irraa duroomuu hin dandeenye irraa. Ati irraa duroomuu hin dandeenye irraa. Wa ulaatu hamlin ajalahunna ayyadaana hamlahunna. Dubartiin ulfa garaa qabdu ajalli isii ulfa gartee lafa kaayu. Aya da'uudhaa jechuudha. Arra jaarsi du'e. Isiin ulfa garaa qabdi, ulfa baatii 9f wayii. Arra jaarsi du'e, odoo jaarsi siree irra jiru isa dhiqanii odoo qabritti hin deeminiin eega inni du'e za'a 1 booda, za'a 2 booda yoo gartee ka deeysu taate heerumuu dandeessi. Odoo dhiinitti jiru heerumuu dandeessi, gizee dhiinni irraa dhaabbate jaarsi gartee itti daamaa jechuudha. Jaartii sahaabaa ergamaa Rabbii jaarsi irraa du'e, dubartii jechuudha, zamana rasuulaa jirtu. Kana isiin jaarsisii arra du'eeti guyyaa 15 booda, guyyaa 10 moo maal booda deeyse. Wayita isiin deeyse dhaltee ulmaa gizee baate tottolfattee bareeddee shaayattee gabbaate. Tokko ni gaafate. Tokko gaafatee siin fuudhaa jeen. A'aa jetteen. Sin fedhu jetteen. Haa, eega akkas taate gaatii baatii 4 fi guyyaa 10 malee heerumuu dandeessuu jeen. Si galee? Baatii 4 fi guyyaa 10 malee heerumuu dandeessu. Ayi, anna diddee sila Abrahaam minaamin indee ajaa'ib no. Baatii 4 fi guyyaa 10 malee heerumuu dandeessu. Haa jetteen. Huccuu ol qabadheetumaan ergamaa Rabbii dhaqeette rasuulatti salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Yaa Rasuulallah, akkana akkana akkanaa, jaarsi kiyya gartee har'a du'ee an guyyaa 15 booda, guyyaa 10 booda ani dhale dee. Kunoo ulmaa beetiin jira, abaluu abaluu hin heerumtu naan jee. Deemee heerumi, fixattee jirta. Fixattee jirta, deemee heerumu kafeete. Kalaas akkasi. Baatee gizee ati gaafatte gizee isin si diddee baatii 4f guyyaa 10 malee hin ta'u, hin dalagu dubbiin akkasii. Amma si galee? Aksala jaleyni arba'ata ashurii wa ashraa. Carraa Rabbi godhee fi isii akka inni har'a du'etti guyyaa 2 booda, guyyaa 3 booda yoo gartee ka deessu taate yookaan ka dhaltu taate iddaasii xaharannaan isiin heerumuu dandeessi, rakkoon hin jiru jechuudha. Aya tanaafuu baatee amma asitti wanni irraa dubbachuu feenu reefu irraa dubbannee turre. Iddaa kana keessatti dubartii warra gartee waa janajjanu, iddaa kana keessatti nama gartee dubartii janajjanu aayata lamadaa irratti irraa qaraana. Aayata lamadaa irratti irraa dubbanna. Aayata itti aantu tana jechuudha. Warra gartee jaarsi gizee gartee irraa du'e dubartii gartee babbareeddu. Jee gartee bakka anuma sabbari gaa jee mee taaziyaa takka dheyinaa jee isii lallaallatee taazima sanii lallaallatee guyyaa kaan inni telefoona sabrii godhi gaa yaaboo nama ajaa'ibaa dhabdee minaamin harfa itti barreessa san garteetti dhufna achi keessatti osoo isiin idda jirtu siin fuudhaa minaamin ni danda'ama janajanuun sana ayatatti dhufnaa jechuudha. Taan duuba gartee magaalaa dhaqachuu ni dandeessi yoo rakkoo namni gartee hin jirre, yoo naman qabaanne, ilmaan urraa qabdi, ijoollee gurguddoo gartee dukkaana gurgurtuuf, ilma dukkaana gurguruuf, ilma waa gartee ooyiruu fuudhee gartee magaalaa geessee gurguruuf yoo qabaatte, naam, manaan baatu. Yoon qabaanne immoo uzriidhaan maal nyaatti, deemtee magaalaa dhayxee waa gurgurattee deebiti jechuudha. Galee? Kanaafuu baatii 4 fi guyyaa 10 fixannaan tolfattee babbareeddee magaalaa siitis dheeyxee kafeetee heerumuu dandeessi. በምርጫዋ ማለት ነው። የፈለገችውን ማግባት ትችላለች። Lakk ajaa'iba qabdii tun. Meeqa inni du'ee kunoo baatuma 4f guyyaa 10 duruu tottolfattee duruu maarree maarree dhaabi, dubbii jaahilummaa ta'e. Dhaabi, miskiitittiin adeemtee barbaadattu. Hayya, haa heerumtu. Baatii 4f guyyaa 10 lafa ta'e seera. Hayya, akkam godhuu feetan isin silaa? Akkam godhuu feetan? Haya, aayatatti aantu gaamma. ولا جناح taan isinii galteemi. Aha, aayata takka utaalle. والله rabbiin بما تعملون خبير. Laal, aayata kana laalati. Isin warri gartee dubartii irratti dhiibbaa gootan, والله rabbiin بما تعملون waan isin dalaydan بصير خبير ni beeka. والله rabbiin بما تعملون waan isin dalaydan. Yaa dubartii, isinilleen iddaa shashawwaddee gartee nama si dubbisee hisaaba waliin dhodhoyti, barana siin fuudha, barana siin fuudhan jiiniini itti dhigaddeemna san. Maaliif jennaan, hisaaba waliin dhodhoyti, baatii 4 guyyaa 10 bakka allaqa jetteeti akka malee gooti. Kanaaf والله rabbiin بما تعملون waan isin dalaydan خبير. خبير jennaan laa, khabiiriin kophaa dhufnaan rabbii keeysa keetii fi gubbaa keetiis ka beeku jechuudha. Gubbaa keenyaa fi keeysa keenyaas beeku jechuudha. Haya. لا جناح عليكم فيما أردتم. Asirraa eegali gamma aayata 235. Aayanni khatarri tan. Aayanni khatarri. Sigalee warra waa jana januu, warra waa dubbifatu, dubartii dubbifachuu ni jirti. Kunoo gaa akka jedhu dhaggeeffadhu gaa, Khaaliqni. Rabbiin سبحانه وتعالى akka jedhu laali duuba. لا جناح diliin hin jirtu عليكم isin irratti أيها الرجال. Galte, لا جناح عليكم. متى تجوز الخطبة النساء المعتدات؟ Dubartii iddaa eeggattu gaafam gartee dubbifachuu dandeeysa? Gaafam manguddummaa isii dubbiftee manguddummaa ergatta? Dura isii dubbifta, isiidhaani gartee barana akkana siin fuudhaa yoo jetteen, ta iddaa eeggattu hin ta'u, idda jirti. Maal jechuu ni qabdaree? Waan jechuu ni qabdu irra ni dubbata Rabbi سبحانه وتعالى. Amma tun duuba gartee dubartii yoom dandeeyama? Dubartii iddaan eeggattu, dubartii iddaa eeggattu, ta jaarsillee ni hiike, odoo jaarsin du'in hiikees asuma jala naqi, cufa aayata kana jala naqi. Waan jau Rabbiin: لا جناح diliin hin jirtu عليكم isin irratti أيها الرجال فيما أردتم waan irra fiddan به من خطبة النساء، من خطبة النساء dubartii gartee gaafachuu irratti, dubartii kadhachuu irratti. أو أكننتم ammaa yoo dhoystan في أنفسكم lubbuu teessan keessatti. علم الله rabbiin ni beeka أنكم isin ستذكرونهن silaa'unuma dubbattanii adaban gootanii jaartii jaarsirraa du'ees ستذكرونهن haasayisuurraan deemtanii. أيها الرجال gattaa jennuus gad hin teeysanii. Mee isinitti himna waan godhuu qabdan. Ee, directuma gartee dubbiitti gad hin dhoosinii, akka hariifaatti akkataatti hojii haasoytu sitti hima. Ee, أو أكننتم ammaa yoo dhooytan في أنفسكم. Laala yaa إخواني, waan nuti lubbuu teenya keeysa dhooysinu beeka Rabbiin. ونحن نعلم ما توسوس به نفسه jedhaan. Nuti ni beeyna jee, waan ati waswaastu, waan ati yaaddu, waan ati gartee yaaduuf plan godhatte beeka Rabbiin سبحانه وتعالى. والذي خلقك isaan nu uume. أو ما أكننتم jee Rabbiin سبحانه وتعالى. أو أكننتم waan isin dhooystan في أنفسكم lubbuu teessan keessatti. علم الله rabbiin ni beeka أنكم isin أيها الرجال ستذكرونهن dubartii danduma dubbattan. Maaliif annan haaseeysuun dhiiftan? ستذكرونهnnaan akkas haaseeysuun dhiiftan. ولكن immoo لا تواعدوهن baallama seeninaaf سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا yoo gaan gaarii. سرا jechuun, لا تواعدوهن سرا jechuun ambarana sumaan fuudhan jiiniini. Mucayyoon tun iddoo eegayyuu jirti, isaa waliin dhodhoyti. Sigalee an barana bakka sumaan fuudhan way numa bareedda. Bakka ati naa taate si fuudhuun qaba hin jiiniin, hisaaba gartee iddaa jirti. Tanaaf jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dubbachuu keessan haaseessuun dhiiftanii, walaakin laa tuwaa'iduuhunna, baallaman seeninaaf sirran sin fuudha. Way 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 way, na dabaruun qabdu an kana jaanii bara na dabaruun qabduu bakka sin fuudha. Jaarsi du'ee jira, ammaa jaarsi hiikee jira, ofigaa warra kana jechuudha. Ta akkam gartee dubbi, ta akkam gartee irra fiddaa, ta akkamiin direct siin fuudha jettaa, tana gartee maal jechuunii qabdaa irraa dubbannaa eegi duuba. Illaa an taquuluu yoo jettan malee qawlan ma'ruufan. Qawlan ma'ruufan kun kaminiiroo? Illaa an taquuluu qawlan ma'ruufan. Qawlan ma'ruufan taariida irra fidu. Way silaa ani barana fuudhaan barbaadaa, silaan gartee ta xabiyaa qabdu takka teetii tana faa silaa argadhe barana fuudhaan barbaadaa jetteetumaati hanguma san darbattee deemtaati. Hanga sanii siinuu gartee maraa bulti kaaseta. Kaaseta sanii siinuu maraa bulti. Taaktiika laaladhoti. Siyaasatul mar'aa. Siyaasaa faaxeen beeytoti. Sigalee hanguma san darbadhaa jee Rabbi ilaal. Akka hariifaatti irruma fidaa. Baranaan silaa fuudhaan barbaada. Tana gayaa takka yoon harkadhe, silaa amma gartee takka xabiyaa akka teetii tana faa qabdu sigalee silaan argadhe dhiiroo akkam yaaboo. Amma isiin laal naas hin jenne, fuudhaas ni fedhaa minaamin kanuma jidduu deddeemti jechuudhaan akkasii isaa basii kan nitaaf kanuma jidduu deddeemti. Dhiiroo takka teetii uma jaa, dhiiroo ta biraa wanni jechuu deema, akka fuudhu bakka natti hime, ta biraa gartee wanni jechuu deema, ifirraa isachi qabdii, gamana qabdii, as qabdii, tara takka ifirra fiddii, kalaas isuma gartee daawwitii kaayyattee, tara takka gamana gartee, tara takka gamanaan dibdee, tara takka gamasiin dibdee, warra tokko nagarree warra daawwitii keessatti gartee wanni godhu, daansii training godhu. Dubartiin akkasii bara daawwitii guddoo wanni godhanii daansichi training gootee aruuza dheeyiti. Masii galee rabbumaan nuuf fedhe. Illaa an taquuluu yoo jettan malee qawlan ma'ruufan. Qawlan ma'ruufaan iraada irra fidu. Baranaan silaa gartee fuudha fedha, barana gartee bakka ani murtii ragee ta xabiyaa qabdu sigalee bareeduu akka teetii tana faa yoon harkadhe niin barbaada akkas jetteetuma deemtaati. Immoo ati isii gartee fuudhuu feeta. Walaa ta'azimuu, laal kunoo, walaa ta'azimuu, murtii irra hin ga'inaa, uqdatan nikaa siin fuudhan ja'iniin. Amma sii galtee laal si fuudhuun qaba. Attaa malxiinyi minaamin ni beektaami. እንዴ የለም እንደዛ አይነት ነገር aadde biidha dubbiin si galee hay na dabruun qabdu si galee barana fuudhuun qabu. Walaa ta'zimuu uqdata nikaah, murtiirra hin ga'inaa nikaan si goradha jettee, uqdata nikaahi, nikaan si goradha jettanii murtiirra hin ga'inaa. Maaliif? Hattaa yabluga alkitaabu ajaluhu, hattaa yabluga, hanga ga'utti, alkitaabu alajal gartee kitaabni san kam yennaani iddaadha kaabba iddaa baatii 4 fi guyyaan 10 hanga dhumuu. Gizee guyyaan san dhumate akkam jetta gayaaboo si fuudhuun fedhaa jiin. San duratti immoo hin ja'iniini. Ni beeka kaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Laal, nuus ni beeka, dhiiraas ni beeka, dubartiis ni beeka. Dubartiin xiqquma gartee bakka qasham jetti. Laal, afaan deemee af miishaar beektaan danda'amu. Dhiira af miishaar mi'aawaa jira bara afaan mi'aawu alatti afaan ni mi'aawaa, gaafa galfatee summi hay alatti akkas naan hin jenneeti. Jenne gaa gaafas mirqaana qabna, amma kafna goote sigalee alatti gartee taaktikni alaatii fi sigalee taaktikni mana keessaa illeeyyaan neetworkiin alaatii fi mana keessaa adda adda jechuudha. Gaafas mirqaanaan gartee jenne sigalee hani jenne, amma wanni hani hin galle gartee marzii malee jechuudha akkas taati. Walaa ta'zimuu, murtiirra hin ga'inaa intala jaarsirraa du'e takka iddaa eeggattu baatee 4 guyyaa 10, ta jaarsi maas gartee hiikee ani hiikameetiin jira jettee gamaa gamana gartee WhatsAppii fi imoo fi jinnii fi balaa qalaan guyyaa cufa dawwalaa ooltu. Bareedduu akkam nagaa fayyaa, hay kiyyaa keen akkam isa kiyyaan na hiikee bar, hay bakka anaa si fuudha haa tanuma dadhabnee kunoo taanaa mita dadhabne laaladhu mumat naa si fuudha wi jalaa deem. Inumaa bar hiike harka tee'u bar inni tajaarsi hiike harka tee'u naasi fuudhaa laaftu isa biratti. Tajaartii namaa jalaa deem naasi fuudhaa je'uun hadhaawaa tana gaa laalladhu, addunyaa laalladhu, haala nuti keessa jirru. Jahlii wallaalummaa nuti keessa jirru tana. Akkanatti hawaasummaa eegaa adaba godhaa. Haa, amma tana maaltu quba qabame? Hasii kami si bakka gaa hiikee jira bar. Hayyoon sin fuudha jee maal qaba gaa? Hoo isin waan haaree nuuf fiddan gaa, hoo sheekottiin. Hoo sheekottiin wama cufa haraamee isaa fitaa isin. Waa cufa haraamee isaa fitaa. Ajaa'iba qabdanii. Kunoo gaarra dhagaye, kunoo gurra siyaaseen torra. Cinqiin hin kaayin. Cinqiin hin kaayin. Jaartii namaati jala adeemsiin fuudhaa jettaan. Tanarra si dadhabne jechuudha. Jaartii namaa janajjanta. Jaartii namaa badii daleeyta. Amadii galee. Akkasii jechuudha. Kan Rabbiin subhaana wa ta'ala jaarsi du'ee qabrii keessa jiru, du'ee qabrii keessa jiru, isii baatii 4f guyyaa 10ti noo hin janajjanin. Siin jaaladhaa, barana siin fuudhan jiiniin, nikaan si goradhan jiiniin, mirqaana qabdi onneen isii onniidha. Sigalee baatii 4f guyyaa 10, baatii meeqa, baatii 3 gartee akkana lafa jirti. Fifuuta biraa harkaa isii qabaa, xiqquma gartee qala'u goonaaniif yab jechuu malaa dubbiin hin jirtu jechuudha. Akka namticha gartee salaata jiranii beektaa, biyya Ameerikaa tanaansaa imaamtichi salaata cabseeti masgida wanni quraana cabse. Quraana cabsinaan namuu dadhabe irra deebisuu. Tokko gartee sirriitti irra deebise, kaan gartee ka quraana gartee xiqqoon yab jeen. Duuba gartee sigalee duubarra gisee kaan irra deebise yab jeen. Laal, akkasii isiillee yab jechuu malaa dubbiin. Gisee ati gartee siin fuudha jennaan, yaa boo daddafe kaa, duuba maal eeydaa abbaa na kootu dafiidhaa dubbiin. Tanaafuu waan dhiiraas beekuuf waan dubartiis beekuuf adaba godhaa, adaba godhaa. Aya, ولا تعزموا عقدة النكاح، ولا تعزموا murtiirra hin gayinaa. عقدة النكاح, nikaan si goradhaa tana gartee murtiirra hin gayinii. Maaliifi rakkoon dilli kun maal? حتى يبلغ الكتاب أجله, hanga iddaan gartee geessu, iddaa fixattu baatii 4f guyyaa 10 sanii. حتى يبلغ أجلهن, tajaarsi hiikees ta takkatti hiikees nikaan yaa'ee haa dhumu, ammaa lama itti yaa'ee dhumu, ammaa irraa fixu dhorka. Odoon dhumanne jechuudha, odoo iddaan dhumanne akkana siin fuudha way bareeddu jettee gartee janajjanuu san hin tahuu sin jaa. واعلموا beeka أن الله ربي يعلم ni beeka ما في أنفسكم. Laal, kuno kana jaan dhiira, laal, dhiiraa fi dubartiis waan jedhu dhageeffadhu. واعلموا beeka أن الله ربين يعلم ni beeka ما في أنفسكم, waan isin gartee waan lubbuu teessan keessa jiru. يعلم الله سبحانه وتعالى ما في أنفسنا, waan lubbuu teenya keessa jiru beeka. الله أكبر، سبحان الله. لا لا, yaa jara keen, waan gartee nuti mana duubaa private jedhanii gartee achi duubaan gartee sagalee qaqqabatee suutatti nama firraa ilaalaa dubbistaami dubbifnaami san cufa gartee Rabbiinoo haasawa keenya dhiisi, waan nuti yaannu, waan nuti goonu jaalladhu. واعلموا beeka أن الله ربي يعلم ni beeka ما في أنفسكم, waan lubbuu teessan keessa jiru. فاحذروه, eeggadhaa, firraa eeggadhaa, warning, eeggadhaa. واعلموا beeka أن الله ربي غفور كثير المغفرة حليم, ربي رحمن isaa ballaati, حليم obsa, ربي سبحانه وتعالى ni obsa. ولا جناح عليكم فيما عرضتم, diliin isinirra jirtu waan irra fiddan. فيما عرضتم intum maal irra fidan? فيما عرضتم, ولا جناح عليكم, diliin isinirra jirtu فيما عرضتم, waan irra fiddan. Maal irra fiddan? Akkana yaaboon barana gartee fuudhaan fedha, silaa gartee akkana tunumaatii miti. من خطبة النساء, dubartii dubbii. Khixbaa jechuun kadhachuu bar. Dubbiftee obboleetti siitee an siin fuudha. Tokkootu waan jee, fuudha feetaa mi'ee. Faatee dubbisiituma annaa taate an sii tee siin fuudha naan taane naan firraa biraa deema. Akkasii. Amma sii galtee min khidmati nisaa. Fiimaa aradtum, waan irra fiddan, bihi min khixbati nisaa'i ni gaafattan. Akkanaa baranaan fuudhaan fedhaa jaarti amma tun bara amma ta iddaa eegatu jirtu. Taati silaa gartee irraa qabamte jechuudha. Kuma kan laaltetti aa tana silaan numa fuudhe yaa buleessoo. Ja'a jechuudha. Tana fuudhuun qabaa. Ee, fuudhuu qabdaa? Min khidmati nisaa oo aknantum, ammaa dhooyste, fi anfusikum, lubbuu teenya keessatti waan dhooysinu qabna. Waan dhooysinu tanaas Rabbiin ni beeka. Ha? Alima Allahu, Rabbiin ni beeka, annakum satazkuruuna, gartee laazima dubbattan. Tajaarsi irraa du'e, tajaarsi hiikees dirqama gartee janajjanuu teeysanii dubbifachuuf teeysanii. Walaakin laa tuwaaciduuhunna sirran, suutatti gartee siin fuudha hin je'iniin. Baran akkanaa takkanaa takkanaaf fedhaa takka jeetana silaa argadde akka malee gartee silaa ta xabiyaa akka teetii qabdu si galee, ta haala akka keetii qabdu. Bara haalaa wanni hin jenne mirganaa bara si galee yoo gaa nama barraa dhagee haala qabdii akkanaa gaarii minaami yoo jaaniini hedduu jaarsa tajaajiltii bakka xabiyaa akka teetii tana ta qabdu, inshallah barana yoon argadde dhumaan fuudha uma jetteetuma biraa deemta. Ibee siraa kan taaf dalagaa manaa kan taaf isiillee dalagaa manaa kan taaf isiin maraa oolti. Duuba kaasta kana miskiina Rabbitti fedhe baate maraa oolti galee. Amma si galeemi idan duuba tanaaf Rabbii subhaanahu wa ta'ala sirran jee. Illaa an taquulu, yoo jettan malee, qawlan ma'ruufan, qawlan ma'ruuf. Qawlul ma'ruufin wa ta'riidii irra fiduusanii jechuudha. Qawlin ma'ruufin, jechi gaariin irra fiduusan. E, barana akkanatti gartee fuudha fedhaa, barana gartee kana kana jetteetuma irra fiddaa, waan biraan laaqatinii. Walaa ta'zimu, murtii irra hin gayinaa, uqdata nikaahi, nikaan si goradha jettee ittiin himin, hattaa yabluga alkitaabu ajaluhu. Amma asirraa maal fudhatte jechuudha? Wani Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan kana dhoorkuuf jecha dirree beekana, wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhoorkeef hisaaba waliin dhodhooyti dinii keessa seentanii. Namni gartee dubartii takka odoo isiin iddaarra jirtuu nikaa godhate, nikaan baaxila. Baaxila nikaan, hin hidhamu. Baaxila nikaan yoo isaan walitti hidhaaman maarii irraa fuudhanii fi gartee adda ari'an. Adda ari'an. Tajaarsi hiike haa ta'u. Tajaarsi takkatti hiike, lamatti hiike haa ta'u, yoo ni dafeen yoo nikaa godhate. Arra inni hiikee, arra inni yoo nikaa godhate baaxila nikaan. Tajaarsi irraa du'ees isii baatii 4 irra jirtu. Guyyaan kurnan odoo gartee hafachuu dadhabanii nikaa yoo godhate nikaan san baaxila. Tana jechuudha. Hisaaba waliin dhodhoyti hattaa yabluga alkitaabu ajaluhu. Hattaa yabluga alkitaab ajaluhu. Haadaa hattaa tatimma alciddatu jechuudha. Hanga iddaan guutamtutti dhoorgaadha jechuudha. Dhoorgaa. Guyyuma gartee si yayyamamte siin fuudhaa, si yayyamamte siin fuudha jettee itti himuu si yayyamamte, guyya san nikaa godhachuu dandeessaa jechuudha. Amma si yayyamamee jira hin yayyamamne. Irruma fidii malee. Takka ta'itanii yoo harkanne gartee ni feenaa minaamin wama biraa gartee irra fidiidha. Idan duuba namni gartee jaartii namaa janajjanu, ka jaartii namaa nama jalaa fudhatu, ka gizee inni biyyaa fidate gartee jalaa fudhatu. Egaa miskiina muummat gartee waa takka wanni hin jenne. Hai, bareedduu abbaa keetii kun akkas faa jedhaniin. Innilleen deemee gartee waan xixiqqoo fuudhaa mire, abbaa keetii maal si ta'a? Abbaa keetii miciyoo sammuu keessa deemti. Inni iskuula irraa deemuu ni deema, cinaa bu'ee deemaan akkana si godhan jechuudha. Silaa fuudhuu numa dandeessaa yoo gartee qawwiyyii taate, yoo jabaa taate numa dandeessaa, wanni si dhorku hin jiru. Garuu warri gartee si jalatti hin dhiisu dardarri jechuudha. Baalagummaa jechuudha. Amma si galee abbaa keetii janiin. Hai, saboo ilaan hiriyaa abbaa kiyyaatiin heerumee minaame. Muciyyoo mataan nyaadhamaa jechuudha. Guyyaa kan jalaa deemti. Ka biraa fudhataa, ka jalaa fudhate san gartee yookaan nasiiba yookaan gartee itti taphatee dhiisa yookaan immoo gartee sirrumatti gartee fuudhaa. Maal fuudhaa duuba kun gartee ni namaa qabdi. Jaartii namaa jechuudha. Baalagummaa laala kana kun kana keessa jira. Isan dargaggeessa akkanaa kanaatu jihaada godhee gartee biyyaaf faayidaa fida. Dargaggeessa akkanaa kana gartee dargaggeessa qabnaa, qeyroo kanaa qabnaa, minaamin hin jiru wanni kanaa. Dargaggeessa bifuu tartiiba hin qabne, ka gartee mukni daaraa godhe, ka farshoon daaraa goote, ka zinaan daaraa goote, ka salaatan salaanne, kuni ka lubbuu isaatuu quba hin qabne maal sii godha kun? Dargaggeessa akkanaati kaatee abdattu. Zeeroodha kun, faayidaan qabu. Zeeroodha jechuudha. Dargaggeessa akkanaa kana. Ka guyyaa za'aa 24 gartee dubartuma taa'ee jana janu. Ka isiinis za'aa digdamii meeqa gartee teesseetuma gartee dhiiruma jana jantu. Sani jechuun musiibaa ajaa'ibaa. Laa yanfa'a haadha. Kun lubbuu isaatiifis hin tolu, warraafis hin tolu, biyyaaf illee hin tolu. Akkasuma duraan dursee lubbuu isaatiif faayidaa hin qabu. Itti aanee warra isaaniitiif faayidaa hin qabu. Akkas hada ashghala nafsahu bilma'aasi. Kuni diliidhaan lubbuu isaa busy godhe. Maasiyaan laala, lubbuun teetun yoo ati xaa'aa ibaadaa Rabbii irratti zikrii godhuun, salaachisuun, deemsa laatettee masgiida geessuudhaan, lubbuu teetan gartee zikrii goosisuun yoo busyn godhin, maasiyaan lubbuu teetan agartee nafsiyyaa tee busy gooti diliin jechuudha. Salaatan dhaqqabu, waa takka hin dhaqqabu, waa takka. Gala taa'eetuma gartee waa janajjanu. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wa'alamuu, beeka, anna Allaha, Rabbiin, ya'lamu, ni beeka, maa fi nufuusikum, ay maa fi quluubikum, waan qalbii teessan keessa jiru beeka Rabbiin. Fahadharuuhu, ifirraa eeggadhaa. Ay ihdharuu an tudmiru jechuun fi nufuusikum maa laa yardaahu Allahu azza wa jalla, waan Rabbiin hin feene ta'e isin as keessa deemtanii qushaasha eeggadhaa siin jaaban. Rabbiin eeggadhu, waan Rabbiin hin feene tanaaf ati as keessa fe'annee deemnu hangan qabdu sigalemmaa. Wanni naaf ati as keessa fe'annee deemnu hisdiin, miqanyummaan, jibbaa islaamummaa, jibbaa nama diin, jibbaa gosa namaa adda addaa taat as keessatti gartee nuti naaf ati fe'annee deemnu kasaaraa hamtuu beeki akkasitti.